Harka fuune daawwattoota chaanaalii keenyaa akkam jirtu? Egaan viidiyoo biraa isiniif qabadhee dhiyaadheen jira. Innis akkaataa ittiin ittoo shiroo allichaa hojjetanudha. Ittoo shiroo allichaa hojjetachuudhaaf wantoota na barbaachisan akkaataa kanaan qopheeffadheen jira. Isaanis shiroo, bishaan, qaaraa kiyya boca kanaan muradheen, shunkurta, irdii, soogiddaa fi zayitii. Egaa wantoota kana walitti dabalee akkamittiin akkan ittoo shiroo hojjedhu isinittan agarsiisa. Hanga xumura qophii kiyyaatti na waliin tura. Egaan chaanaalii keenya like, subscribe godhaa. Egaa amma jalqaba irratti distii kiyya gara ibidda kiyyaarra nan kaawwadha. Distiin kiyya hanga naaf ho'utti immoo daqiiqaa muraasaaf nan eega. Egaa distiin kiyya haala kanaan naa'ee waan jiruuf zayita kiyya qopheeffadhe sana hanga na barbaachisutti nan dabaladha haala kanaani. Zayinni kiyya hanga naaf ho'utti immoo daqiiqaa muraasaaf nan eega. Egaan zayitiin kiyya naaf ho'ee waan jiruuf shunkurtii kiyya muree qopheesse sana itti nan dabaladha jechuudha. Haala kanaan itti nan dabaladha. Egaa shunkurtii kiyya eegan itti dabalee daqiiqaa muraasaaf haala kanaan nan bilcheeffadha jechuudha. Haala kanaan egaan akkaataa amma isinitti agarsiise kanaan mana keessan teessanii hojjetachuu dandeessu. Haala kanaan nan bilcheeffadha jechuudha shunkurtii kiyya. Egaa shunkurtiin kiyya haala kanaan naa bilchaatee waan jiruuf irdii kiyya hanga na barbaachisu nan itti dabaladha jechuudha gara distii kiyyaatti. Akkasumas waliin nan sochoofadha. Haala kanaan hanga inni naaf bilchaatutti nan sochoofadha. Egaa shunkurtiin kiyya haala kanaan naaf bilchaachatiidha jira. Daqiiqaa muraasaaf haaluma kanaan waliin sochoosatiidha kana nani bilcheeffadhu. Haala kanaan daqiiqaa muraasaaf hanga inni naaf bilchaatutti sosochoosatuman bilcheessa jechuudha. Egaan shunkurtiin kiyya haaluma kanaan kan inni bilchaachaa jiru. Daqiiqaa muraasaaf akkuma kanaan sochoosatiidha kana nani bilcheeffadhu. Haala kanaan egaa shunkurtiin kiyya haala kanaan naa bilchaatee waan jiruuf bishaan kiyya hanga na barbaachisu gara shunkurtii kiyyaatti nan dabaladha haala kanaan. Haala kanaan hanga na barbaachisu jechuudha. Egaan daqiiqaa muraasaaf nan eega. Egaa ittoon kiyya akkana fakkaateetidha kan inni jiru. Ittoo baay'ee bareedaa ta'edha. Egaa amma bishaan isaa naaf danfutti daqiiqaa muraasaaf immoo nan eega. Egaa bishaan naa danfeedha kana nani shiroo kiyyatti dabaladhu. Egaa ittoo kiyya garatti shiroo kiyya haala kanaan nan dabaladha. Haala kanaan hanga inni naaf badutti nan sochoosa jechuudha. Haala kanaan egaa ittoo kiyya haala kanaan waliin makadheetidha kana nani jiru. Haala kanaan naa bilchaachatidha kan inni jiru jechuudha. Egaa asitti wanti na hafan qaaraa fi soogidda kiyyadha. Egaa ittoon kiyya naa bilchaateedha kana nan isatti dabaladhu. Ittoo kiyya hanga inni naaf bilchaatutti haaluma kanaan sosochoosatiidha kana nan bilcheeffadhu. Egaa ittoon kiyya haala kanaanidha kan inni naaf bilchaachaa jiru. Haala kanaan haala bareedaa ta'eenidha kan inni bilchaachati jiru. Egaa akkaataa amma isinitti agarsiise kanaan mana keessan teessanii hojjetachuu dandeessu. Ittoo baay'ee bareedaa ta'edha.
Egaa ittoon shiroo kiyyaa akkana fakkaatee naa bilchaatee waan jiruuf soogidda kiyya hanga na barbaachisutti nan dabaladha haala kanaan hanga na barbaachisu. Egaa soogiddi kiyya akka inni naaf bilchaatuuf nan sochoofadha jechuudha. Daqiiqaa muraasaaf shiroo kiyya faana nan sochoosee bilcheessa haala kanaan. Egaa xumura gubbaa irratti qaaraa kiyya muree qopheessisan itti nan dabaladha jechuudha. Qaaraa kiyya haala kanaan itti dabaladheen jira. Egaa akkaataa nama isinitti agarsiise kanaan mana keessan teessanii hojjetachuu dandeessu. Eegan qaaraa kiyya itti dabaladhee irraa nan baafadha jechuudha. Egaa ittoon ani hojjechaa ture sun akkana fakkaata. Egaa kan nuti ittiin soorannu immoo biddeenanidha. Ittoo kiyya gara biddeen kiyyaatti hanga naga'u nan baafadha. Haala kanaan hanga naga'u irratti nan baafadha. Haala kanaan irratti baafadheetidha kanan nan jiru. Egaa amma immoo dhamdhama isaatii kan nuti ilaallu. Waaw, nyaata baay'ee mi'aawaa ta'edha. Dhamdhamni isaa hedduu namatti tola. Egaa viidiyoon har'aaf qabadhe kana fakkaata. Viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti turtii gaarii. Ciao, bye bye. Gan chaanaalii keenya like, subscribe godhaa.